Adeer, salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Nagaami? Fayyaa, mana keessan kana manni hirribaa ni jira? Siree? Jira, bareedaadha. Warra daasporoo maal jettanii isa warra biyya alaa asii afaan abbar. Siree nu qaba maal jedhanii galgala galuu bilbilan. Silaa amma akka isaan dhufanillee hin feenu, garuu maal goona? Jechuun sa'a kana namni achirraa as deemu ni jira. Kanuma yaa wal namni kanuma achirraa dhufu jiru guutee amma kana waan kana amma achirraa as qoratamee dhufe malee, yoo achitti qoratamee dhufe malee hin jiru. Guyyaa 14 immoo guyyaa 15 achi taa'ee jira. Kan egaa gara waan nu bannamee wajjuma reeyna. Yoo achi taa'ee qoratamee firiidhaa na dhukkuban qabu jaan, isaan biraa yoo nuti as dabre nuti ni qeeballa, manni keenya baname isin. Akkasitti keessummeessaa jechuudha. Inni keessummeessan yoo san ta'e immoo nama kallattii ni ulfaata xiqqishu. Namni bira eeguma dhukkubni qorayyaa kan dhufee haasawee eegale. Dura. Baay'inaan amma sanuu namni Itoophiyaa keessa dhukkubaan qabame achi keessa nama isaanii wajji wal tuqa qabuutu dhufa baay'eetu jira. Warra biyya alaa deemee deemu kana fa'a. Sanii kana kun warra bakka ilaallee nu gara. Yoo waraqaa achirraa qabaatee, waraqaa harrii fi ilaalamee akkatti ilaalamee guyyaa san turee hajuu taate, inni qireessinaaf rakkoon qabu manni keenya. Mana fincaanii mana qabamee nagar. Bila gak usah. Ini dia juga mana mada. Haji. Gurbaan kun bilbila mana nama jalaan qaba. Warri Itoophiyaa dhukkuba baqataa akkanatti bilbila nama jalaan kaafne. Qarshii 2000 jira. 2000n bara kuma irraa fidee dhufee malee inni waan biraa fidee deemu bara. Ni beekan. Silkii fitan ajaa laaptooppii kanaan osoo baay'inni. Isa wajjin wanni qaban kana kana jiru. Hello. Bilbila maaliif hin kaafne? Maaliif bilbila namarra cufte? Kasiin jedhu hoteelli eessa? Hoteela qabdi bakka ani magaalaa hin beeka, deemeetiin qabadha rakkamte. Aboo, hoteela mana siree bakka bultu horoo sii qabee jira, sii miti jira, boolii mikeel dhaqee hoteela tokkummaa ji. Tokkummaadha. Hoteelli Tokkummaa jedhamu Finfinnee keessa banamee jira. Hoteela Oromoo jira, dhaqee fa'aa uummata Oromoo jira bartee. Hai, hoteela Oromooti moo hoteela nama biraati? Okay, hoteela Oromoo Tokkummaa jedhama. Eessatti argama? Hoteela Tokkummaa jiru dhaqee abbaa fedhee beekaa, boolii mikeel beekamaa, hoteela beekamaa hoteela guddaa. Dhaqee. Qabdee itti himtee mi? Tole. Niin qabadhaa, bes meeshaan irraa dhufii fudhadhu achitti. Bakka dhufiitii meeshaa achi irraa fudhadhu meeshaa kee. Hoteela Tokkummaa jedhu. Hoteela Tokkummaa jedhu kana ni gara. Afaan Arabiitiin best. Keessa yoo kabareetu ta'e. Best. Hello. Waaju. Isin warri Itoophiyaa kun silaa'uu nama baqattanii koronaa jettaniiti. Haa ta'uuti, maraafuu an siree argee jira. Siree qabadhee jira. Argee jira, ijoolleen ni jirani. Galee jira, qaata boqodhee jira, amma ciisee jira. Kanaafuu kootu meeshaa kan keenyarraa fudhadhu, kun harkaa qaba. Laaptooppii siin finne, mannaa sii fide, bilbila sii fide, koo fudhadhu. Ashi, bakka. Xiqqoo boqonnaa godha, achi booda na dhufta. Sa'a takka booda akkas. Ashi, ciao. Way koronaa, way koronaa, way koronaa. Ah, koronaan baranaa saahibban hedduu adda baase. Dhiirsaaf niitii adda baase. Dhiiroo ana nama akkamiin na keessummeessaa asitti? Way koronaa, way dalagaa rabbii kana. Itti dur jedhu fidde gaafa anaa xiqqa orraree kaan gararee gingilchaan baaqila buusuu jammare. Yaa Rabbi irraa nu baase. Yaa Rabbi irraa nu faraji. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah. Kaan irra bilbilee koronaa. Namni alarraa dhufu koronaa qaba jedhee akka kun na baqatu. Namni alaa dhufe koronaa qaba hundi isaa. Namni hundi koronaa hin qabu alarraa dhufeef. Waa ilma namaa rabbiin akkana gargar fageesse. Tunis akkuma isimarraa dhufte, yaa Rabbi. Kaan bilbila. Bakka sumeedhaa bilbiluu qaba. Maaliif, nama yeroo hedduu waa hedduu waliin dabarsine waan ta'eef. Sumayyaadhaaf amma bilbila. Uummanni kun baqatus isiin amma dhufti. Kun ana moo? Ana odaa moo? Hay. Siis amma isii bilbila Sumayyaan amma dhufti barriftee. Dhibee an biyya alaatirraa qabu dhufee far dhibee hin qabu ani. Manni akkam ta'e? Laaboraatoorii meeqa seennee dhufne nuti akka manni akkanatti olii gafii kan. Waa isii bilbila amma dhufti isiin. Maali bilbilli haareen dawwalamu? Ha? Hello? Yaa Sume. Oo. Eenyu isa? Eh? Nan beeyne? Oo, ana odaadhaa bar nan beeyne. Odaadha. Akkami nagaya? Fayya alhamdulillah. Eessa jirta? Biyya keessa jira, biyya keessa dhufee as biyya jira bar as Finfinnee dhufee jira. Asii. Ati yoo silaa jirta? Eh, bakka biraa jira? Okay. Eh, dhufee as jira. Eh, yoo mal arguu dandeenya? Hin danda'amu wal arguun. Ah? Yeroo ammaan tanaa wal arguun hin danda'amu. Nama biyya alaatii dhufee wajjin wal arguun hin danda'amu. Atillee immoo? Een danda'amu ee? Hay. Balaa tana isiniitu nuun karraa bee. Hin danda'amu obboleessa kiyya nageetti. Hoy, bilbila gurrarra na cufte. Dhiiroo tuntam? Tuntamiif tam? Numaa wal arguu dandeenya naan jaa. Mootummaa miti hawaasa miti mootummattuu yaadatee jira. Isaanii balaa tana nuun karraa bee. Miskiina hokkee miskiinaa farra miskiinaa qoonqoo ta'aniiti uummata keenya yaaddoo keessa galchanii jiranii. Ikoonomiin biyyaalleen akka xiqqaatu isaanii godhe misooma biyyaa akka xiqqaatu isaanii godhe akkamitti inumaa ichitti hin dhaabbatanii yoo lammii isaaniiti yaa. Aboo namni duraan ciisa si kutee yoom dhufta? Yoom dhufta? Way Ameerikaa yoom dhufta? Akka waan asitti waan guddoo sii qopheessee takkatti nama cinqu akkana fiiga isinoo tabaatirraa yoom dhufta? Guyyaa meeqa asii hafettee asii nu cinqatu? Dhiiroo duraan diyaaspooraa barbaadanii uummanni maal asii nu babbaqata? Hay dur jala fiiganii amma irraa fiiganii tun dubbii addaati. Way waacuu bilbilaa qoy fudhatu haa fudhatu. Fudhachuu baatu gaasitti sadaqachuudha gaa kana maal. Qoy ammaan bilbilaa fi deebuu qaba na har'aan tana deebuu qaba achitti. Hello akkami? Nagayaami? Ni fudhatamu fudhattu meeshaa kan kee diddugaan amma fudhadhee deema bes deemuudhaaf hin deema bakka. Diyaaspooraa duraan namni itti fiigu amma irraa fiiguu eegalanii ni baqatanii tun egaa ati waan na baqattuuf hin beeyne kun dubbii addaati jabduudha dubbiin kanaafuu gaa yoo ka fudhattu taate kottu amma dafii fudhadhu yoo ka fudhanne taate chaawu bakka nagaatti. Nuti bineensa miti kan nu baqatan. As jira. Nuti yoo du'a hamtuu feena. Abooda. Ahlan ahlan ahlan. Achuuti jirti. Nagaami. Fayyaadha. Jirta. Fayya taa'e. Kom. Nagaa. Taa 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 shirru kom kom. Taa'e. Yoo baga nagaan dhufte gaa. Baga nagaan dhufte kom. Akkami biitii? Biyyitti bareeda. Duboo. Qilleensa biyya kana keessa deemutti xiqqoo rakkoo qaba malee. Ayyee. Bareeda jirtu waan jirtu. Akkami duuba guyyaa 14 san achi teessee silaalanii? Aboo isin maashina hin qabdanii? Haa ta'u maashinni haga jiru san hin ilaallanii qulqulluudha jedhanii nuti namni baay'eedha warri Ameerikaarraa dhufe. Hajiroo. Qulqulluudha jedhanii haga saniin qulqulluu hin jedhanii jira. Mee an waa haatitti hanna hin amanne waanuma qabanii cedhaqanii qoya sonne dubbiin ol deebi'a. Waanuma qabanii cidha dhaqatanii mee waanuma inni qabu san laallame nuti fayyaadha aboo deemnurra. Kanan dhageenyu waan akkana. Fayyaa qabna rabbi fayyaa nuu kenne. Osoo fayyaa hin qabaatin achirraa kaanee as dhufna silaasin nu gallakkisanii way aboo nurraa dhiiska. Fidwaa fudhatu fidwaa dhiisuun dantaa isaati meeshaan kun maal gaan guddaadha. Mee obboleessa kiyya egaa. Meeshaa silaa chaayinaa nama mara marsan meeshaan chaayinaa qabsan an qabaachuu dhiisii biitii nuun qabduuti. Owwa qaama keetillee taatu tanumaan silaalla. Ol ka'ee dhaabbadhu. Abbootti fayyaa qabdaa yoo gooye. Ati tatiyyaatti dubbattaa fi keetuu laallamtee jirta. Wanti ilaalamaa. Ifii keetifuu laallamtee jirtaa ka kiyyaatii dubbatta. Nama ifiifuu laallamee si ilaala jedhee as baatee kun maashina kana bar atii miti bar biyyattiin hin qabdu. Eessaa fidda maashina? Khayla faafa ammatti qaltiin godhiniiti oowwa qaama keetii taasisu ilaalla. Tempireechar qaama keetii. Maal taate? Obboleessa kiyya kun akka hin beeku bishaan uwwisa biyyattiin natti yoo isin ka kanaan ka walaallattan Ni fakkaata ni fakkaata bishaan reefu dhugaa kana hin jiin. Qoy qoy. Mee maraafuu malaa ati. Ati garuu waanuma as geessee qabda waan jettuunis. Waanuma as geessee qabda. Way booba rabbiin nu eegaa nuti. Amma meeshuma itti nahan ni deema. Aboo rabbiin nu eegaa bar. Bar. Harkaan nan salaamtu tu? Kan dhufee duraanuu waan ni bar gingilchaa malee. Harkaan nan salaamtu? Harkaan waan dhorkame. Harkaan dhorkamee jira. Harka galgala ganama barachuu jira. Mee bilbila fiddee hoo? Maal isin barsiisan? Waacuu. Bilbila kanuma qabadhee sii fide. Haa. Ay, haa fidde. Asuu gubbaa maal? Maal kana na dura qaqqabda isin hin laallamne maal maashina kamiin laallamtanii akka fayyaa qabdan waan qabdaniif beekta. Ati kanaa fiddee mana fiddee. Nuti bara achi laallamnee dhufne qulqulluudha. Nuti rabbiin nu eegaa yoom kana gana ati. Kun qorfeef duraanuu barra ingilchaa barra dhukkubni barra. Ingilchaadha kun. Ingilchaadha dhageesse. Ingilchaan eegalee jira baaqila buusuu jammare. Waan isin jedhe. Kasin jedhu waacuu. Doolaarri kam sharafamatu? Akka dooraa kana waan beekne kam doolaarri kun illee biyyuma alaarra dhufee misa. Kanaaf doolaarri kun akkuma namaa kana inni dhiisi namni isa fadhu waan jiru. Isallee akka hodheessan. Doolaara moo? Doolaara akka hodheessan namni. Namni duraan doolaarri fadhaa miti. Tokkee haa qofa irra wantan. Dhagee akka hodheessan namni. Doolaaraas. Akkas bakka. Doolaara si haa kennu? Odaa dhiisi na kanneen dhiisi na kanneen. Lakkee. Akka waan shaayii wayii baa. Dhiisi lakkee. Doolaara kuma takka si kenna. Galatee bakka odaa guddadhu doolaarri. Uummata keenya akkuma beekamu wanni kun waan rabbiin nutti fidellee ta'u sababa ilma namaa godhu qabna. Kanaafuu qulqullina kana keenya eeggachuudha qabna. Haala mootummaan ji'u jala deemuu qabna. Waan mootummaan ji'u fudhachuu qabna. Mootummaanis ka dubbatuuf qulqullinuma keenyaa fi fayyaa teenyaa fi lubbuu jirtu waa hunda harka. Yaa uummata keenya hadaraa hadaraa keessaafuu uummanni baadiyyaa qotee bulaan keenya akka lama taatanii wajjin teessee qaamuu saniis akka dhiistan qaba'uu akka dhiistan bakka jamaa fi bakka jummaattis akka addaan walitti hin qabamne yaa uummata keenya hedduu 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 dhaamsa isiniif dabarsina hadaraa hadaraa waan harka keessaniis zaazaatti akka qulqulleeffattan nyaata qulqullina qabuu fi bakka qulqullina qabu akka jiraattan isin beeksifna yaa uummata keenya kuni buraanaadha buraanaa haramaa akaafaa kaasaa kuni kakaaliqaati akaafaa kaaliqaa kaasaa bakka irraa fide rabbi nurra haa deebisu hanga danda'ametti sababa ilma namaa isin qulqullina keessan akka za'azaatti harka keessan dhiqattan keessaafuu harka keessan akka qulqulleeffattan dhaamsa guddaa isiniif dabarsinaa yaa hawaasa keenya rabbi najaan waa baasu rabbi nagee nutti haa ta'u. Soomana kanaafillee rabbiin bilisummaa nuu fidee bilisummaa fayyaa nuu fidee rabbiin nagayaan nu haa soomansiisu jennaa. Gara keenyaan dhaamsa kana qabnaa galatoomaa waan nu dhageeffattaniif hedduu galatoomaa.